Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota jirra bullee bari argu akkam jirtan naga keessan alhamdulillah illee naga qaba. Waan lama isaanii qabadde dhufeen wanni lamaanleen waan Facebook ilaallatu. Facebook irratti namni hojjasan xalaf karaa isaan ittiin beektanii fi yoo ammoo feesbuukiin isaan hordofaa jiraate karaa isaan ittiin beektan keessaan ammoo hordofiisisii sun ofirraa baasatanii namni isaan xalaf sunillee karaa isaan ittiin ofirraa baasatan keessaan agarsiistaa na wajjin ture isaaniidha. Akkasumallee waa'ee biraa kan qabadhe isaanii dhufuu fedhuun sittiin simuu keessanii akka namni itti isaan hordofuu jiru sittiin kumsumuu keessan keessa akka namni ittiin isaan hordofuu jiru. Amma yookaan appiin kamii simuu kakeera taa'ee appii simuu keessaa qaba. Simuu keessa appii qaba. Ulaayittoo dhokfadha qaba. Viidiyoo keessaa qaba. Viidiyoo kee kan hin dhokata yoo achi keessa hin jirre namni naalaan namni si ilaalu hin dandeenye namni si beertaaf callaa. Paaswaardii kan keenya beekna. Amma garuu appilikeeshinii adda addaa fayyadamanii namni karaa dhibiin waan dhibee si gad erganii. Si hordofuu hin danda'u waan qacaruu karaa itti ofirraa ilaaltan kan isaanii qabadhe dhufuun barumsi kee galammisoo wiikii kan keessa keessanii qabadhe dhufuun ta'a kan irratti akka isaan jajjabeessitanii si waliin jirnaanitan akkas fedha kanaaf na jajjabeessa isaanii barumsa hedduu waan qabadhe isaanii dhufuuniif na jajjabeessa kanaafuu yoo aan gara barumsi kennaa dabarra osoo gara barumsi kennaa hin dabarin duraan. Mee namni gara yuutuubii kiyyaa yeroo jalqabaatiif dhuftan sabiskiraayib naa godhuun raafatina. Isaanis sabiskiraayib tochitan ammoo laayik viidiyoo kan moor laayik keessaa fedha. Kanaaf laayik naa godhuun raafatina. Achiinachi sheeb gootanii hiriyoota keessan biraan naa godhuun raafatina. Achiinachitti koomaatti waan gaaffii irraa qabdan waan ammoo akka isaanii qabadhe dhufuun kaffeetan jiraatti osiin taate. Koomaatti kiira sirna beeksisan isaanii jira gara barumsa keenyaatti dabarate ammoo namni yeroo jalqabaatiif gadhuftan chaanal kee sabiskiraayib hin godhin karaa kanaan akka sabiskiraayib naa gootan isaan gaafadha. Barumsa hedduu waan appilikeeshan simuu keessanii simuu iskiriina kanarratti of eeggannoo guddaa waan tochuu qabdaniif barumsa hedduu waan rabbi lamarsiif kan simuu kiirra baradhe kan isaanii qabadhe kan isaanii dhufta kanaaf. Na jajjabeessa saniinidha warri yeroo jalqabaatiif gara chaanalii kiyyaa dhuftan sabiskiraayib jechuun ni gaafatama. Sabiskiraayib karaa isaanii jechuu ibsatan asirra jirra bullee attanii akka naan qotanis achi naan gootanii achiin achitti is jalqaba kana irratti isaan dhooftanii sorry akkanatti eegis achi gootanii jirra. Bullee eegee ettanii karaa kanaan ka jala kana is diimaa kan marki tokko fakkaatu ittanii notifikeeshinii kan kabirtee fa ta'uu godhatanii viidiyoon keenya kan gallakis akka isin otoo gargar hin cinne simuu akka hojjaatiin daata kakee banatti sibiraan gadhuftuuf naaf si gargaara kanaaf sabiskiraayib godhan gargaara sanii jala gara barumsi kennaa yoo jabar. Wanni lamaanaan isaanii qabadhe dhufuun kan wal faanaan isaan agarsiistaa na hordofaa isaaniin jira. Yoo naan hordofiin sittiin kase midhaafachuu hin dandeettanii. Kanaaf kan duratti isaan agarsiisu namni feesbuukiin nu xalafuu isaa ammi yookaan feesbuukiin itti fayyadamuu isaa karaa ittiin beeknu. Fakkeenyaaf ati simuu kakkee biraan qabdu naan simuu goodanyaa kakkeetti irraa fuutee. Simu keessan loogiin feesbuukii keessan achumatti irratti raafatee bira deemu. Namni kun gisa dhibeef loogawuu osoo hin ta'in ammookaan paaswaardii kakkee karaa suniin barate feesbuukii kakkee tumuu danda'a. Kanaaf karaa ati tufiin irraa hiitu kan si agarsiistaa. Kun ammoo kaatuufirra hiituun karaa. Feesbuukum kakkeetii kan simuu kakkee gubbaa jirtuun kanaan ofirraa hiitu kan isaan agarsiistaa kanaaf na hordofaa isaan hin jiru. Amma feesbuuk keessaniikii karaa kanaan seettanii mallattoo gara harki mirgaa kanaan jirtu kana. Ka harki mirgaa jirtu kana
kan yero tokof gatutan yero tokofega kana gatutani yero tokofega kana gatutani gar jala kana devitan gar jala kana tegi devitani sitting kana rat yero tokofutani sitting kesa sitting kesa entani sitting kesa egal kana sendani account sitting to see gabas security simuga ketila late we personal information denga drabar sise ture achumat wifi security login kesa barsise ture amogaru arale khanisana garsis security login kanumrat debiye barum salamafa akanamisi mugezani titalaf karasani timbetan kesana garsisu yero toko security login kanra gatutan isi yero isi jalqab khanira targamdigan isikan alkana yosini sanigabase si oltanira tutan si oltanira yero marketo koftutani simun jalqaba kunin simuti tanamma tanke jirun simun si lamisto namo tajalkiya tanira sene amola ki logo te ke sambai kanaf ini password ka kebarate wanati facebook kera guya guya galakis wanati facebook ka kera to jet kara kanan si ordofu wan ndof egi facebook ka kebaratan wanam tulle sera to jet nanan kanaf logo tatani ke sabatan logo to uf isi jalatan irat logo challa te at ke sabate simu chu ke sabha ka ke te ko fa nafti password ka ke karas ni bedelate markela mesotif password um ka ke bedel password le kara tim bedelatan kan isa nagar sista yero markela mesotif ka bade sani dufa kanaf ardamo mia kitle simu san talafte jert ke sabata san nagar sista ega mo talafis kan logo te etenu fra bastan password ke selle lazima bedelachu qabdan kanaf logo out kanat isi gubarat tabulu gubate tetanirat akana tutani logo out ke sabadan kanaf parum susuni kara kana no basne jirachu yero isa logo out kaske satatan nami suni san ordofu nanda password ke san bedelatan password ke san kana simu sun gubati senda taun qab karibi to fachu den detan kara san ti password to fatani bedelatan ile ke san ngal sita kana kana barum jalqaba obas ne jirachu ini lamafan kan san ita garsizu sitting tol debe ke san ngal sita ini lamafan kan san ita garsizu facebook in isan ordo fajar facebook in akin isan ordo fun simu kesan app gargara kam wakisa do fatan kam yo kam wan ibi kesa do fatan app ina ti simu ga kera do fate jirtu nami app sun ga bas app sun karaba nu suni be pin ga kesa challa be kini ni ka ni bil ni be kana facebook in kara kana fayadamte app simu kesa nirta kana fayandu video san doksan atike ke yatan adunya gabasite gurgurat pese gurgurat kanaf ufasite vitfayadam wan kese kanaf facebook gile ufraydu qabdan mali fannanin wani internet ina dunya kunin ka fayda si qabinjere lazima wani kara fayda qaba diballen qabt kan akasbe go maltani kanaf video ga ka tdofate bak adada dofat kara dunya ti tingurguratun kara gana san ordofiskan amum jalqa ba baradda ofra ba sa sanje ka ke egi facebook ke sana kana ke sentani is gubarra kan tutan is gubarra kana tegi tutani akumo jare fkan sitting and privacy kan ke gasentani sitting privacy and egi ke gasentani sitting ke gasentani manne sitting ke se gal kana gasentani am kanirat o jare fuka security and login ka ke zenemi kambir dabarre is jala kan kesenam kambir dabarre is jala kan kes your facebook information is it tanaka your facebook information is it tankesa bak kanarat egal kan sentani isi jala tanarat more option is it than radio to kogo to tayero to kogo ga to tani wani kuna frana kana tege sani gabe iskan is malato sinting ibirte tikan kanira tutan
kanarra tege akantutani isi jala tanirat kanide siga ko isi jala tanirat tabulun qora galdan manat fucha activate one sinirata tan chofe facebook in karai sani nordofrin kanaf manajur fucha activate kanra doftani isi tayo sinakana no jirate off keta na sanagar si sufa matan on kai off kai male yero brasimu ke sinira yo sentan argu dante tani yero brativ argu dante tasimu ke sinat api facebook ke sanin ordo fajer akkan mata sirat sani gaba sangaru sandura wan ke senevi nagadin ba api safari komi sanin ordo fajer tu sum ke sanin ordo kana fega kana tu fraitan facebook ke sanin ordo fundando akasumas wan ke san barachu ndando kana fu fraitan facebook tu mun nan detani wan ke sanamo inde barachu indando betu kara kana nu fraitan wan dage fatani galato masanjan farum salamme surat kan qabadde saniduftah agachin gayit nagan natura saninjada ammo wan sitting amyokan wan internet jedan amyokan apigari ka sasimu ke sadablu tatni wetdo fatan inaminina saninjada wan internet kan google tananin facebook tanan google iralle farum sambar sinjer facebook tananin whatsapp tananin kan cufa yunaminina kara isanit ufirra protect tochizani ufirra dwartanin kasanagar sista kanaf channel ki subscribe tochu inra fatina sanin galatoma